qabnee kubbaa miilaa bulchiinsa magaalaa nageellee Arsii bara 2001 hundeeffamee 2006 dorgommii Dirreedawaatti dorgomameen gara liigii olaanoo Itoophiyaatti kan guddate kilabichi bara 2007 liigii olaanoo keessatti hirmaachaa ture. Bara 2009 liigii olaanoo Itoophiyaa keessa gara liigii 1ffaatti bu'uudhaan deeggartoota kilabichaa mufachiisus turtii waggaa tokkoon booda bakka isaa duraanitti deebi'uudhaan liigii olaanoo Itoophiyaa keessatti hirmaachaa jira. Waggaa arfan darban liigii olaanoodhaan morkataa kan ture kilabni kubbaa miilaa bulchiinsa magaalaa nageellee Arsii bara darbe rakkoowwan kilabichaa keessa turan furee dhiyaachuudhaan morkataa cimaa ta'u bira darbuudhaan pirimeer liigiitti guddachuudhaafis dhiyaatee ture. Morkiin bara darbe ture baranas itti fufaa kan jedhan miseensonni kilabichaa OBN dubbisee bara darbe carraa argannetti akka hin fayyadamneef gufuun jedhu. Bara darbe baay'ee dansaa ture. Nulleen keessum turreeyyuu morkiin baratan jiru. Baranallee itti fufaa dhiyaatan. Carraa arganne itti fayyadamuu dhabuudhaan malee rakkoo biraatti keessatti uumameeti miti garuu kan darbe irraa baranne barana dammoo wanta darbe irratti wantoota dabalamuu qabu daballee barana yoo pirimeer liigii seenuudhaaf. Wantummaan weelkaam jedhamne illee hin jiru jechuu hin danda'ama wantoonni baay'een haa ta'uuti ammoo rakkoowwan sunniin ammoo ispoortonyoota biratti taphattoota biratti rakkoo xiinsammuu waan uume natti fakkaata. Qophiin bara kana taa'isaatiin jiru xiiqidhaanii kan jedhan miseensonni kilabichaa rakkoo dirreetu hudhaa nutti ta'e jedhanii. Gareen Oromiyaa pirimeer liigii keessa yeroo gadi bu'an nuuf xiiqii guddaa. Midhaan kana irra hojjenna. Tiimonni baay'ee ammoo yoo udiddiriin dhiyaatu gara magaalaa biraa deemaatti akkasitti hojjetan. Ammoo kanuma irratti hojjenna. Warmummaa hin dayichadha. Midhaa abaaraa irratti hojjenna. Daaraan akkuma jiru ijoollee baay'eetu nu jalaa dhibama. Kufnaan asirratti quncaataa naftikee. Achi booddee waan baay'eetu jira. Kanaaf meedaan kun miidhaa guddaa qaba. Biyyee kanarratti dhukkee kanarratti kan hojjennu achi deemnu marganatti taphanna. Saayid effeektii baay'ee guddaa qaba. Kan ibsu wal jechuudha. Weessi fayyaa kilabichaa badhaasoo roobaa sababa dirree kanaan taphattoonni hedduun nu jalaa miidhamaa jiru jedhu. Fakkeenyaaf hama bishaanii dallaa kana keessa jiraa yoo jedhame hin jiru. Ijoolleen amma asitti ilaala waara kana keessa gangalattee qufaadhaan nu jalaa miidhamti. Obbo Geetaachoo Fajjisoo Duursaa garee kilabichaati. Bara darbe taphattoota ciccimoo qabaannus muuxannoo dhabuun nu miidheeraa barana isarratti hojjechaa jirra jedhu. Rakkoon diree hanqina bulchiinsa gaariitii irratti hojjetamaa jiras jedhan Obbo Geetaachoo Fajjisoo. Dirreen kun akka hojjetamu akka rakkoo bulchiinsa gaariitti akka magaalatti qabamee jira dirichi. Akka rakkoo bulchiinsa gaariitti. Kana eenyu furuu danda'a? Qaama furuu danda'u isaan wajjin karoora galchine hojiin hojjetamuu qabu wanti sirrattuu qabu asirratti hojjetamuu qabu akka hojjetamu itti deemaa jira. Qabxiin bara darbe galmeessisni hanga karoorfanne ol ture kan jedhan itti gaafatamaan waajjira dargaggoof ispoortii bulchiinsa magaalaa nageellee Arsii Mukhtar Huseen egeree kilabichaa cimsuu irratti hojjechaa jira jedhanii. Kilabii sadarkaa amma jiru kanarra gangalchuudhaa miti. Bu'uura isaa liigii Oromiyaa irraa gadaanaa irraa jalqabe. Kilabii olmoost waggaa 12 ol akkas lakkoofsiseetiin hin jiruudha. Kaayyoon kennaaf tokkoffaa kilabicha fuunee sadarkaa pirimeer liigiitiin gahuudha. Dabree ammoo Afrikaa geemii irratti akka hirmaatu sadarkaa sanitti guddisuudha. Gama taphattootaatiif leenjisootaatiin ammoo tuyyuu leenjisaas ta'ee taphata gahumsa olaanaa qabatee kilabii keenya irra dabree biyya fayyaduu danda'u baay'inaa fi qulqullinaan horachuudha. Leenjisaan kilaba kubbaa miilaa bulchiinsa magaalaa nageellee Arsii Bashiir Abdallaa fi taphattoonni kilabichaa bara kana qabxii bara darbee caalaa galmeessuudhaaf hojjechaa jiraachuu isaanii dubbatu. Yoo dandeenye seenuu yoo dadhabne ammoo isa bara darbe ture iddoo sana. Qabachuun barbaadna. Kaayyoon keenyas kan taphattoota keenyas kanuma. Ni seenanne yaanna. Ijoolleen jiru ture ijoollee jajjaba qofa. Dargaggoota hammuu qabnu kan waggaa dabareerra. Hagooman waan ta'aniif hin galla. Daggaafiin keenya ammoo nu ciraa yaabbadhaa yennaan. Namoota baay'eetu dhidhiibamanii magaalaa kanarraa ba'aa turani. Barana nama muraasaaf carraa wayii laatameeraa fi carraa akkuma nu laatametti carraa sanatti arganne fayyadamaa jira. Barana kan kana duraarraa baay'ee gaariidha jedhee yaada. Kilabni kun ambaasaadara magaalaa keenyatti kan jedhan kantiibaa magaalaa nageellee Arsii obbo Daaluu Mahammad qabxiin bara darbee xiiqii keessa nu galchee barana hanqinoota turan furree qophiitti gallee jedhanii. Abdii raqamallee ijoollee baay'ee ciccimoollee ijoollee baay'ee taphatanillee mooraalis itti horree jira qophiis goonee jira waan deeggaruu qabnu oradi finnee xumurree jira kan magaalaatti waan ta'eef bara kana waan bara dhangaddaa miis godhan kana oradi saksisfuutanii liigii olaanoo galanii sadarkaa itti akka biyyatti. Kana booda biyyaaf akka isaan taphatan. Bulchiinsa magaalichaan alaa dhalattoonni magaalichaa hundi kilaba kana cinaa dhaabbachuu akka qabanis dhaamanii jiru. Hawaasa magaalaa keenya jiraattota ispoortii warra kilabii kana cinaa dhaabbatee deeggaruu barbaadu eessas kan jiru hundaaf ijoolleen kun ijoollee seenaa galmeessuu danda'anii biyya kana magaalaa kana miti biyya kana bakka bu'anii seenaa guddaa galmeessuu danda'anii biyya kana maqaa waamsuu danda'an waan ta'eef c
cinaa nu wujin tan akka cinaa san dhaabatan affeera gama kootin affeera fiya dabar.